الحمد لله الذي أنعم علينا شهر رمضان الذي جعل علينا النعمة في كل زمان، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. السلام عليكم ورحمة الله. رب الران أقه، الحمد لله، بقر جئسني يا أكي في الله. بريد مسلمان أكن إله وبريد كرهان إسلاما، والله ربي سنوكن فشكر لله. من لا غري محمد رسول الله، صلوات الله وسلام الله على نبينا، واغفر لنا ولوالدينا. ربي نبداس كرا إسا غاري داندي qajeellumaa Mustafa al-Muktaari diin isaan uf kenne burqaan dhumne bahari inni maa filatamaa kan hin qabne daari. Yaa beekumsa dhugaa kalaam aljabbaari, yaa qawlii khaaliqaa itqum min annaari. Rahmaan qixaata kee ati nu baraari, nutti hin dallanini, nu fixadhu aarii, taqwaadhaan nu ijaari, ilaahi imaana, واغفر لنا ولوالدينا. Islaamummaa jechuun yoo qalbii irraa kaate, muslimni dhugaadhaa kan Rabbiin sodaate. Dubbiin bakka kana abbaatti jabaateef kun mal bu'aa qaba ka bifaan fakkaate, ka olii buliinsaa faallaa diinii taate, ka yaadaaf hojiidhaan diin irraa fagaate. Meeqa bu'aa dhabee maqaa islaamaa nyaate, ka badii hojjatu diin ufirra baate, ka ardiin abartuu baachuun itti ulfaate, badiinni hojjatuufis irra jiraate. Yaa jiruu duniyaa waan guddaa kam taate, hamma turte beeyta yeroo raftee kaate. Yaa nama diin baate hojjattu isyaana، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Dubbiin bakka kanaa yaa akii jabaadhu, deemtullee teettullee Rabbii kee sodaadhu, halkanii fi guyyaa keessattuuf yaadadhu, yakka kee araaraa Khaaliqa gaafadhu. Maal hojjachaan jira jedhii of to'adhu, keyrii hojjadhuuti hamtuu irraa tawbadhu, Rabbiif qulqullaa'ii haala kee tolfadhu, karoora jireenyaa Qur'aana godhadhu, alaa fi mana kee diiniidhaan jarradhu. Asirraa jalqabaa bar dubbiin hubadhu, maatii kee diiniidhaan qabii guddifadhu, milkii har'aa borii ittiin barbaaddadhu, Rabbiif herregadhu herrega olaanaa، واغفر لنا ولوالدينا. Dubbii tunaan deeme karaarra nama isa gama yaada kootii tachisin deebisa, waan dubbachuu ka'ee tachisin jeesisa, waa'ee sooma irraa waasin dhageessisa. Keessummaa ulfaataa gahe yeroon isaa, nama isaa wal gahee yaa gammachuu isa, abbaa fedhe Rabbiin geessetti deebisa, bagasin hin gahee jedhee sin eebbisa. Gurranaaf ergisa، أيها المسلمين، واغفر لنا ولوالدينا. Baga sinin gahee jedha sin hundaani, kunoo nurra dhufee ji Ramadaani. Alhamdulillahi, galata Rahmaani, ji'a isa keessa buufame Qur'aanni, ka keessa ergaman nabiyyal hudaani, ka keessa daan bahee dharaa fi dhugaani. Kunoo nurra fidee gooftichi guddaani, ji'a isa keessa hidhamu shayxaanni, ka keessa cufamu yaa akii azaabni, ka keessa banamu jabaadhu jannanni, ji'a walasaa buufamu rahmanni, ka awsati isaa magfiraa Rahmaani, ka akira isaa hataqamu namni. Yeroo kan arrafuu ni jabaata gamni, hin daguu hirribni afaansaa Qur'aana، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله، galanni keetuma, ati nu milkeessi ilaahi ufuma. Ji'a kayriin isaa akka baatii kumaa, nama san argatu nu godhi hundumaa. Situ nu badhaase karaa qajeellumaa, namnati jallifte hin qajeelu yoomuma. Yoo zaahir alaalan hundinuu soomumaa, ka soomee dhabulleen baraa kumaatama. Kasaara maxaara irra hedduun namaa, ka guyyaa isaa guutuu fixu nama hamaan. فليس لله في أن يدع طعاما، beelaa dheebuu malee kasaaraa dhawomaa. نجنا يا رحمن hongoo. jabduu sanaa wagfir lanaa waliwaalidinaa. Yaa nama ajrii soomaa argachuu barbaaddu, wannati irraa soomtu dhagahi waa heddu. Dura qulqullaahi Rabbiif nama jidduu, dhiifama gaafadhu nama zannii qabdun. Yaa kan ahliif ollaa kan keetiin wal dhabdu, ka ija kan keetiin arguusaa dadhabdu, miidhuu sin dandeettu womaa harkaan qabdu, kottuu as deebi'i womaa sin fayyaddu. Ka jiruu kee hundaa badima kassabdu, ka muslima gidduu nami imaana gaddu, Rabbi irraa si dhowwa bar dalagaa badduu, sirratti dallana dallansuusa jabduu, daftee uf hin dhaqqabdu maa feeydaa salphinaa wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Allahu yaa Allahu rabbal aalamiina walaa tajcalnaa minal khaasiriina wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Allahu yaa Allahu rabbal aalamiina walaa tajcalnaa minal khaasiriina wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Gaaf tokko Rasuulli minbarii korani kuxbaan gahee osoo qara'aa jirani wahyiin itti dhufnaan jidduun jallisanii aamiin aamiin jedhan harka ol fuudhanii jecha kan al sadi irra deddeebi'anii booda gama kuxbaatti isaan deebinaani gaafii dhi'eessanii sahaabonni isaanii maal dhageessan jechuun yargama rahmaani waan isaanii hin galle irraa gaafatanii ka dhagayan immoo itti hojjatanii Ummata gammachiifame jannataanii ka jannata taheef wallaahi jazaanii dhagay waan jedhaniin rasuulan mubiinaa wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Jedhan nabiin Rabbii wantan jalliseefi sababbiin an kuxbaa karaatti dhaabeefi Jibriiltu na dhufe yaa jarana reefi wahyiin na godhamnaan anis caqaseefi dubbii Rabbii guddaa irraa dhagaheefi nama waa sadii Rabbiin abaareefi Ka duraan kasaaraan saabiqat tareefi aamiin jedhi jennaan anilleen jedheefi itti haa qeebaluu isuma fedheefi sifa isaanii hundaa mallattoon himeefi ummatatti geessi ajaja kenneefi waan ummanni duraan dhagahee hin beeyneefi irraa dubbateefi kaaliqni olaanaa wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Jechi kun jechuma Rabbiin irraa tahe Hadiisul Qudsiidha namni waa qara'e jecha Rabbii guddaa Jibriilis dhagahe wahyiin itti dhufe Rasuularraan gahe jedhe Rabbiin guddaan guddate ol ta'e namni waa sadii waa dhugaa hongahe tokko nama maqaa nabii Rabbii dhahe osoo salawaatan jedhin dhiisee ka'e waa hongahe funyaan isaatiin lafa dhahe sanaaf amiin jedhee ergaan natti gahe itti haa qeebaluuf gooftichi ol tahe isatu jallate daangaadhaa achi bahe. Waan Rabbi irraa tahe khaaliqa olaanaa wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Allahu yaa Allahu rabbal aalamiina walaa tajcalnaa min alkhaasiriina wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Allahu yaa Allahu rabbal aalamiina walaa tajcalnaa min alkhaasiriina wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Yaa nama ergaa koo kana qayyabate inni lammaffaan maal yoo itti fayyadamte Nama haadhaaf abbaa isaa dhaqqabate, ka jannatan seenin isaan kaddamate, ka isaan abaaran saan itti jallate, Rabbiilleen abaaree badiin isaa sabate, isa jecha Rabbii irraan tarkaanfate, akkuma Khaaliqni Qur'aanan dubbate. Wa'budu Allaaha walaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ihsaanaa immaa yablughanna 'indaka alkibara ahaduhumaa aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariimaa. Dhagahi yaa namaa ergaa koo hubate, shirkittaan see Rabbiin waan jaraa dubbate, haqa isaanii beekaaf akkas mararfate, isaantu waan guddaa jazaa dabarfate. Nu guddisuuf jecha waa meeqan mudate, bu'aa ba'ii baay'ee isaanitti fudhate, yeroon takka isaaniif yoom boqannaa taate, guyyaa aduun gubee halkan qorri nyaate, qooda garaa garaa walirraa qooddate, kun rizqii barbaaduuf jecha ta'aabbate, hamma humna isaatiin hunduu tattaafate, haga guddisutti yoom aara galfate, qalbii dhukkubsataa yoon irraa fagaate, ni jedhu yoo argan maal duraa taate, Mataa qaqqabanii qalbiin isaanii naate akka waan ruhiin isaa duniyaarraa kaate sababbiin jabaate fakkiin jaraa kana wagfir lana wali waalidina. diinaa. Yaa nama Rabbii fi Rasuulatti amante, haqqii haadhaaf abbaa hamma gayu agarte, kaddamachuu qabda waan hundaa sabarte, waan isaan si godhan hundumaarra tarte. Wallaahi osoo toltee duydattillee baatte, beeki jazaa isaanii hin dandeessuu kafalte. Wanti an sii dhaamu tana bira hafte, yaa nama dhageette itti fayyadamte. Waa siin jechuun oolan jecha isaanii laalte, fuula ittiin guurin isaan dura teette, isaan hin xiqqeessin jecha hamaa jette, haqa isaanii tikse hammuma dandeetteen. Rabbiitu si tiksaa yoo sarra uf keette, garuu dubbii Rabbii kana laaftuu seete, daliila godhatte wama ufii feeteen dildila jaarratte yoo har'arra ceete. Beeki yaa nama naa badii mataan seente, qubtiin kee jahannamii boru atuu beeyte, gaabbiin kan keen oolu gaafa sirraa deemte, qixaanni Khaaliqaa jabaadhaa dhageette. Dur ergaan si geette hadiisaa Qur'aanaa, wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Allahu yaa Allahu rabbal aalamiina, walaa taj'alnaa minal kaasiriina, wagfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Alhamdulillahi Rabbi yaa Allahu, dureessa zalaalam yaa kan deyne saa'u, naa laaffisi ati yaada kan koo bahu, ergaan tiyyatuni gurra islaamaa gahu, kaabaaf kibba bahaa dhihannaa faca'u, akka yaade kanaan muraada koo gahu, dubbiin tiyyatuni simaaf qofa ta'u, har'a siif dubbadhe boritti milkaa'u, na argaaf dhagayaa irraa qulqullaahu, an kanan si kadhaa Rabbi yaa Allahu, ati ergaa gaarii qalbiirra naa kaahu, waan qalbiin dheebote ittiin deebu bahu, dhageessa yaakii waan an sitti haasahu. Yaada koosa duraatti yeroon deebi'u, waa sadi dubbadhe lamarraa haasahuun, tokkorraan utaalee yaanni koo faca'uun. Wallaahin dubbadhaa hin dhiisu hundaahu, iznii Khaaliqaatiin dhiise gad hin taa'u, waan inni fedhetu taha insha Allahu, fedhii isaatiin hunduu isarraa haa ta'u. Kunoo asirraa ka'uu namatti deebinaa, wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Yaa obboleessa koo dhagai qalbiidhaanii, yaa nama qalbiinsaa guutame imaaniin, ammattiin deebi'aa dhaamsa koo duraanii, waan Rabbiin dubbate gooftichi guddaani ka jalaa nuuf himan nabiyyal hudaani. Waa lama dubbadhe, inni sadaffaani nama sarra dhufee ji'i Ramadaanii, ka Rabbiin sammaariin sababa saasaniin hongoonsaa sabattee fi kulli zamaaniin isarratti taatee dallansuun Rahmaani. Kanaaf jedhe jedhan nabiin Rabbii aamiin, Jibriiltu na dhufe jedhinaan jennaani. Dubbii kana laalaa gadi fageenyaani, yaa ummata islaamaa hundumti keessani, bor akkan qaanyofne Rabbiin wal geessanii, hunduu fuula Rahmaan dhaquudha teessanii, garuu dhageessanii jecha isaa Qur'aanaa, wagfir lana waliwaalidiinaa. Ji'a khayriin isaa waggaa hunda caalu itti nu deebisee shukriin kajaliilu, alhamdulillahi isan dhibu maalu, kan isaati shukriin eenyu isan dhaalu? Namni Rabbi buleen imaasaa wallaalu, Rabbarraan nu gayuu waan hunda caalu, kana beekuu qabna dursinee madaaluun, warra waggaa dabree as fadeeme ilaaluun, ka waggaa hanqate duniyaarraa galuun, deemsa karaa dheeraa fageenyatti maluun ni beeytan. Namni aakiraa deemeen galuu, namni qabrii seene deebi'uun hin malu. Kanaaf waa shaagalu ayyuhal insaana, wagfir lana waliwaalidiina. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا.